gaggeeffamu carraa ta'een argamnee Nooqolcha isin jechuu barbaada. Kilabiin Nageellee Arsiidha. Bara kana sadarkaa lammaffaadhaan xumuruu isaatiin kubbaan miilaa biyyoolessaa waltajjii tokko sababa nu waamee fi hafe ijoollee kana ammoo jajjabeessuun achittis argamanii halluu kennuunis murteessaa waan ta'eef sababa sanii hafee waggaa dhufu ammoo buna Sidaamaatitu shaampiyoon ta'e magaalaan Nageellee Arsii akka shaampiyoon ta'u abdii qaba. Sana jechaa fi Nooqolcha jechuu barbaada. Kanaaf kantiibaan keenya Adaanaan asitti argamanii akka asaas godhan akka waltajjii sanillee irratti argaman waliin dubbanneeti. Kana qofaas miti keessumummaa keessanis ammoo kantiibaa wajjin taanee gara godina keenyaatti magaalaa keenyaatti dhuftanii gammachuudhaan akka waltajjii keessan gaggeessan jecha wajjin dubbanneeti. Sana Nooqolcha jedhee kana ulfaataa kabajamoo Boyyaanoo Samoo Daddacha Kibbaatti qindeessaa Abbaa Alangaadha. Kabajamoo Obbo Lukaa Kariiroo Pirezidaantii Manguddii waliigalaa godina keenyaa. Kabajamoo Obbo Yusuf Qaaluu Pirezidaantii Manguddii magaalaa Shaashamannee. Kabajamoo Obbo Darajjee Daddafoo Abbaa Alangaa godina keenyaa. Kabajamoo Obbo Waayoo Ittaanaa Abbaa Alangaa magaalaa Shaashamannee.